Kunoo. Asii korraa osheedhaaf meeshaa biteefii jira. Kennaan kiyyaa ka kennuuf ta'a na wajjin turaa akkasanii. Har'a Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya kunoo akkuma reef viidiyoo isin argisiisuu barbaanne sagalee nu dhagamuu dide sixoota namaa kennuu deemna kotu Addis wajji binne waan kana akkuma viidiyoo irratti argitan osheen fuudhuu deema samoon osheen fuudhuu deema ani immoo wannan biteef meeshaa asiiran bite meeshaa asii Jala binneefi. Lafa jala. Amma wanna waan ta'eef waan inni naan jedhu kennaa sii fide ani sababa inni fuudheef Fuudheefi miti ka. Fuudhuu ta'ee. Fuudhuuf heda'e fuudhuu heduuf addisii maraxee bitee fi akkuma argitan qaasiin itti daakan osheen ni aaramu hin aaruu ka jennu laalu fi dhugumaan kennaaf immoo kennaan kaa xiqqoo guddoo hin qabdu amma inni abbaa jaartii ta'uu waan barbaaduuf wanta itti asiira jaartii ofii amma jireenyi illee qaala'ee jira waan ta'eef Itoophiyaatti muuzuma bitatanii aadaa akkatan. Akkasii akkana jedhanii mana isaatti deemaa jirra. Hanga yeroo saniitti nu wajjin toora hordoftoota kabajamtoota keenya mana jira jedhee itti dawwallee jirra. Maal jettan ati asirratti aramuuna? Nara. Amma afaaran gammada malee. Garuu waan nama qaanfachiisu waan bareeda guddiidha. Baxaxanii haa dhugani. Ee baxaabata. Gaafa nuuratti ammaate ammaate. Baxaabbatanii haa dhugani. Ani waan inni kun ta'e beekaa kenneef jechuudha. Bultii anaatu isa dura fuudhee jira waan ta'eef waan jireenya ta'e illee arge jireenyi Itoophiyaa illee qaaloftee jirti nyaata gisee mara nyaata bitachuu hin dandeettu muuzii bitadhu daakkadhu jedha. Akkasii muuzii bitatee haa daakkatu hanga yeroo sanii nu faana tura. Qabu namni waan barbaade namaa kenna. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kennaa akkasii hordoftoota kabajamtoota kennaa mana isaa ga'u kaanii amma karaa mana isaa deemna. Ani asiira meeshaa asiira bitee bitoo. Yoo itti maxaxaxatu paappayee bitee. Paappayyee bittee jirti. Paappayyee illee binnee deemaa jirra. Mana isaatti yoo geenne viidiyoo kan isin maru ta'a. Uff! Awoo. Geennee jirra. Dadhabe. Qal'aa qaba. Nurraa bani jeen kan itti dawwale. Safara bareeda safarri. Kan akkatti ijaaranii ta'an osoo namaa kennanii. Eenyaani? Hasan alle? Hasan Hasan immoo isheen beekan. Oshee alle? Seennee jirra. Akkuma argitan fuulallee nama baruutu nu jalaa bane isa gawwaamna garuu alatti baraandama kana kenninaaf nu bakki bakka bareeda jiru. Mana yookiin mana sirreeffanne fa'aa maatu beeka ala gawwaama. Oye! Oye! Koo gabbay. Akkam? Gabbay eenyu hojjetu? Ulaan banaa jirti. Ayi namarraa nagaa. Nagaa. Hin seenu qoyo. O seena. Dubbisi kaa addisi. An kaameraa harkaa qaba. Namni akkatti ganamaan na siiquma hin qabne rabbi. Siiquma hin qabne namni akkatti ganamaan dhufee surprise nama godha. Eh? Akkas hordoftoota kabajamtoota keenya. Seenaa kan bultii Qoy hin seenu haala kana. Geeffannee seena waan dhufneef. Maa itti addis? Akkas wal Waan dhufneef. waan dhufneef fixannu malee kan hin teenyu. Maal barbaada? Haa intala Asuma qabdaa. seenaa. Maal barbaadan kan jettu intala qabdaa intala nu gadi Waan jechuudha. dhufneef fixannu malee ittiin goota seenaa. Eh waan namni meeshaa kennadha namaan hin jiru. Jechuunis. Akkas hordoftoota kabajamtoota keenyaa akkuma viidiyoo duratti alatti. Oo gadhiisi gadhiisi. Kennadha. Achi osoo achi deemu. Goota osoo nama osoo dur. Laa mana miti manni mana Mana mana. Dhaaki jaartiin qabdu si beekan sirreeffani mana achi ol deemu. Osoo rakkoo qabaa. Achi sillee jirtiin siree. Achi bakka isaa. Osoo keenya nu asitti viidiyoo waraabnee geessine. Yookiin asitti illee ni ta'a. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma. Yoo seentan oma. Seenu dhagaye. Taa'ish. Dhaqii bira ta'a addis. Bira ta'a. Rakkoon qabu ta'a. Fidi gaasa. Akkam mul'ata? Jara namni akkuma argitu waraabaa deema. Waraabuu miti bar. Na maqaa hordoftoota kabajamtoota Oshee Tuub yookiin Muktaar yookiin hordoftoota keenya kabajamtoota hundaanuu maqaa isaatiin ani kennaa qaba. Kennaa adiyaa yaani surprise Kun kennaa keeti. Sargii kennaan duratti. Sargii fuudhuu. Koo tara gage. Fuudhuu wadaa jettee viidiyoo gadhiiftee akka fuudhuu heddullee hin beekaa. Wanti cimaa wanna nama barbaachisu gizee fuudhanirra osoo namni osoo hin fuudhin dura godhatu. Innaa hordoftoota kabajamtoota kana waan namni osoo hin fuudhin dura godhachuu qabu. Galee? Addis atillee gaafa heerumte sibiilleen kana yaadai. Ani waan fuudhee argee waa'ee tidaarii kana na beekaa amma ati irra hin turre. Ni fuudhaa hawwite malee taajila walaa kana xinqin nama godhaa akka fuudhan. Nama nyaata wanti akka fuutee hojii ciibtu. Amma ani waan waa'ee fuudhatii fayyadu dura bitee si kenne yoo akkuma argitan wallaahi kun keeti. Ikkaffa laaluu qabda dura. Akkasii banamee ilaalamuu qaba. Koi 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 koi. Banamee ilaalamuu qaba. Maal wannichi? Asirratti yoo ilaalu wanni juusii fakkaata. Wanni juusii na fakkaata. Yoo kaartoon irratti beekama. Qaboon irraa achi qabe. Qaama qaama dura banuu qabda. Maaliif bane? Waan as keessa jiru beektaa kaartoonii. Waan ayya akkam namaa kenna aaruun ta'u wallahi. Kennaa. Waan ijaannee dhalee hin garmaa. Laa dura waa'ee bantee ilaaluu qabda. Asirra laga beedhu gaa. Nama barbaachisuu danda'a. Waan maayii bantee ilaaluu qabda. Mumkin kaartoona malee gubbaatti kajuusi malee mumkin hay hay kajuusi yoo sii kenne maal rakkoo qaba? Keessa warqi jira dee. Kajuusi yoo sii kenne maal rakkoo qaba? Keessa bane ilaali. Hoo Oo isaa keessa fudhatanii hantuuta gurgurtanii miti. hoo qalbii miti wallahi waatu keessa jira. Jechuun kan gubbara jiru maa kanuma gaafa. Kan maa bira gubbara jiru. Innaa kun Super gold jira bira. Sitti akkate hoo? Super gold jira. Super gold jira. Super gold. Amma nurraa bani kaa baniidhaan. Amma seenaa wajjin achi bira kartoona qaba. Wallahi haga waan kana banta bantee narraa fudhatu hin seenu. Si kennu. Kartoona waa godha. Bani haa. Bani. Maaliif bana? Oshee bani ka wallahi bani. Kennaa akkatti dibba. Kennaa. Bani ishee. Hoo laa viidiyoo kana wallahi gadi. Wayaa bani. Haa si bani. Haa ishee. Suttu bana malee namni. Ani mana. Oshee mana namatti hin bannu hin jeen. Bani addisa. Ay kennaa hin tuffate jechuudha. Banu. Anaaf kenna yommuu si kennu si kenna ko. Ishee. Eega. Waa wayii walii gala. Ani hin bana. Waan kana hin bana. Ati qoy waan namni sii kennu waan fedhe haa ta'u bantee ilaaluu qabdu. Hojii dhuftan na fakkaate. Eenyu fide sii moo isa? Isa fide. Isa fide. Walumaa fidanii miree anaa makana fakkaatetti. Kennaan kana qofaa miti ka biroo illee jira wallahi kana bani ilaali sitti hima. Waan akkana kana na aarsa laa naayyuu na aarsite amma. Haaran banuuni. Ay asii banaa akkamitti isin bani? Ekkaffas. Dhagaye ban. Maal? Bani kaayee qaban qajeeli bani. Ay viidiyoo waraabama. Viidiyoon viidiyoo balleessaa jirta bara. Mallaqa guddaa itti baasee bite. Waaw! Meeshaa asiira. Waaw! Hordoftoota kabajamtoota kennaa akkuma argitan kun meeshaan kennaa kiyyaa. Ka gizee awwala sargii osheen fuudhuu jedhu jireenyi Itoophiyaa qala'ee jira waan ta'eef muuzii bitattanii itti muuza baxaxaxanii dhuyda. Muuza. Sitti himaani fuudhi jechuun sin dhorgu amma Itoophiyaatti jireenyi waddadee jira. Kennaa kan wanni si kenneef jaartii tandeellee akka gizee si jalaan bu'eeru. Wacci guddaan bu'aaftu amma muuzuma bitteetumaan shaftanii dhoydanii ina kana si kennu maaltu si dhagame? Si dhagame? Ayi. Hordoftoota kabajamtoota kiyya kennaa kiyya kana fakkaata. Addis Addis. Addis illee waa bittee dhuftee jirti. Irraa fudhatu kabajaan akka Addis amma gammachuun fudhatamu. Eehoo. Kenni. Kenni. Kun immoo kun an asiira meeshaa asiira bitee fi Waan akkuma qabu. Keessan lachinuu. itti baxaxaxee dhufe. Das hin jenne moo? Amma gootan lachinuu ammaaf isin Fidee maali fidee waan finneef sitti hoosuma. Beekamu ani fuudhuu edaa ati waan fuudhu waan guyyaa sargii sii godhu buleessa kiyya. Waan saayibummaan qabdu waan guyyaa sargii sii godhu lafa jala sii godhu meeshaa sharaaba meeshaa asiira itti Guyyaa baxaxaxu. sargii. Ka Addisoo guyyaa sargii eegaa badu. Kan kee ammoo haasuu isitti argisiiftu akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya kennaan kiyya kana fakkaata. Ati yaaddi paappayee fiduuf kanatti gammachuu akkam si dhagaye? Maaf hin gammanne hin gammadu. Ha? Inni hin gammanne bara. Maaliif haaraa? Akkam waan namni Maa gadi ba'ee dhugaadha. akka baara kophaa kan kennu dha. Fuudhuu deemtami? Hai asiirri guddiidha. Birrii 90 bara. Burcuqqoon takkitti. Sanirra kana birrii dhibbaanii bitatta kana. Yoo nama lama taatan kana. Ganaa qursillee nyaatallee baay'een cinqamtan. Mana kiraa qofa ofirraa kafaltanii baxaxaxanii muuzii. Muuzii lama firee lama bitatannaa isinii ga'a. Ani kana si yaadeet wallaahi wanti kun qaali ammallee immoo wannummaan isaatu maal jabeeta? Ha? Sharikammaan isaatu cima kanarra. Egaa akka kabajamtoota fi daawwattoonni akkuma beekamu nama Maa aarta qoyat? Maa aarta? Ha? Kennaa namaa xiqqoo qabdu galatooma ulfaadhaa isin jira. Wanta seena garuu amma Maal si dhagame galu? Taa'e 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 inni hin seena hin seena taa'e maal si dhagame? ammoo natti dhagahame. Akkam? Akka itti ibsu jedhe. Ha. Keeti wallaahi wanti dhuguma. Kiyya. Kee keeti fudhadhu. An dhuguma si yaadee bitaa qaldii yoo ta'e. Ay paappaa illeen keeti. Ayi bakka ayi. Ha? Addis illee pappayii kana fituudhaaf. Addis illee paappaa si fiddi. Ha? Akkasii hordoftoota. Galatoomi. Awoo na maa gammadu fi keessan aartu malee. Asii yaadete. Galatooma anaa miti anaaf hin binne ani garuu osoo naa bite duruu naa bita. Suuseedhaaf bitame na fakkaate kunis isiifi kana waan ta'eef suusee gootuti. Naa hordoftoota waan bareeda kun qalbiis bakka lama wallahi. Ayi dhuga galatooma. Wallahi waan bareeda kun meeshaan asiira itti shafan nda'uun guddiidha asitti. Ganaa nyaata kun cinqitan Anaa abbaa kana eebbifne guyyaa ani itti bitee. Kana bichaa seenu uummanni kanallee ol baasee tarkisiisa. Dhaga'e abboo. Kan bunallee qaba asiira qofaan. Bitee cammaquun inni guyyaa. Kan bunallee qaba. Dhiqaa eenyu dhiqare? Amma xaxana hojjanee ati bara bishaan hafe. Dhiqaa jaartii dhiqama. Isillee xaxana fi. Jaartii bitee jira. Jaartii dhiqa dhiqa. Kanallee moofumaa dhuguu fidan. Addis fidde kanallee. Kana- Fidde kanallee itti danfisannee dhugaa amma walii yaadaniitu walii galaniitu. An asiira bitaa fi jennaan addis hayi egaa tasii meeshaa asiira bitteef an maaliif maangoon binneef jettee bittee fidde. Kun ka bunaatii kun ka asiirati. Inaa viidiyoon isin dheeratee jira kana fakkaata. Kennaan kiyya gammadeera. Awwalumarraa nama takkuu nama waa kennee beeku sii kennee jira. Ulfaadhaa isin achi nuyi. Galatooma. Kennaa keessanii guyyaa biraa kan irraa haasa'u ta'a. Meeshaa kana amma ammallee ganaa Onna qamma itti nu shafta. elektirooniksiidha waan ta'eef cheek goonee os seennee dalagaa fi dalaguu laalleeti. In dalaga dhiis haaraa. Haaraa. Amma ofiitti fayyadama moo isi jaartii hiyyaaf jedhe. Yoo barbaadde kaayi. Annan eegin guyyaa sargii keetii waan haa godha jette. Fixadhe. Lafa jala godhe. Wanta akkasii sin jiru. Hangaaf san suufattii tiyeetti tuqeetumaan manatsee kaadhee boonee dhaabachuu malee kennaa sii kenne isillee waa takka Homaa miti kun. fixxeerti. Kun isiin ga'u baana. Baqa isi gimmaasha baqa isi ka'e. Dhuguu baadhu singaa. Inni inni Akkasii asumaan viidiyoon Gara kabajamtootaaf daawwattoonni bakka akkuma jiru akkuma beekamu kun amma kana nyaachuuf bakka nyaatni deemaa amma hin deemsa boorri deema. Innaa hordoftoota kabajamtoota keenya akkasuma kana kennaa kennuu fi dhumne kanallee kennama asumaan mabruuk jennaan. Ishee gatii kana meeqa bitta? Ngaa wanta kana mul'isi. Kun hin himamu. Inni himamu. Gatii maal goota namni kennaa ibsi kenna wal bira wal birrii siraa fudhata. Birriin barbaada nama baa kana. Wallahi kun wuddi wuddi. Kunillee wuddi maangoo zibbiloo see maangoo alaasan juusii alaan isin. Ashagamee dhufe nuti wannoo rabaas malee. Nuti amma irra baasa. Ka biyya alaa deemtani? Ee ka biyya alaati. Amma bakka seenaa kottaa amma kottaa sasa kottaa seenaa viidiyoo. Akkasii amma ni seenaa asuma nagaatti jedhee. Ayyee, galatooma, ulfaadha. Gamanuma viidiyoo kana kennaa namoonni kennaan namaa xiqqoo guddoon qabdu. Isaan wanni isaan yaadaniif fidaniif illee akka haadha Jaartii manaa teetiif keetiif yaadne. fuula duratti yookaan itti yaaddee waliin akka juusii dhugdudha na fakkaatee jechi isaanii. Kana waan ta'eef, kabajamtoota fi daawwattoonni keenya hundi keessanuyyuu, Addis illee kana naa fidee, Muktaar illee kana naa fidee, ulfaadhaa isaaniin jedha. Haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Kennaan namaa kabaja qabdis, garuu jechi isaanii dura waan naan galleef akkasuma xiqqoo jedhe malee Ayyee, nagaa. Gammadeera. Asumaan viidiyoo kana Ulfaadhaa isiniin jedha. like, subscribe godhaa isiniin jedha. Jaartiin illee Rabbi sitti haa fuudhu.